Irratti waliin nu fide Rabbi galanni haa ga'u, alhamdulillah. Warri waan kana qopheessuuf tattaaffii taasiftan, magaalaa Hararis tahee, Awwadaayis tahee, Kombolchas tahee, Baabbilees tahee, hundi keessanuu Rabbi jazaa gurguddoo isinii haa kafaluu, galatoomaa isinii jechuu barbaada. Guyyaa waan namaa haasawu haasawan hin beeka, guyyaa waan kiyyaa iddoo haasawan beeka. Waa hundarra ijoolleen da'waa keessa dhalattee guddatte seenaa barreessuu gubbaa ga'uun waan ulfaataa jajjabeeffamuu qabu, waan gargaaramuu qabu, bira dhaabbatuu qabu waan ta'eef ilma kiyya Ammaar galatoomi jechuu barbaada. Jazaa gurguddoo Rabbi si haa kafalu, ija hamtuu Rabbi sirraa haa qabu jechuu barbaada. Seenaan ilma xiqqaan barreeffamuu eegalte. Nama hedduu seenaa dheertuu qabneen barreeffamuu eegalte. Nama qajeellotti waa barreessuun nama waan irraa barreessan qabu dhaqqabuu sii kajeela. Ani seenaa dheertuu akkasillee waan irraa barreessanillee qabaachuu baadhu. Warra seenaa jajjabduu qabe hagariin fuula Rabbii deeme, hagariin har'a nu keessa jiru, dargaggeessi keenya guyyaa har'aa sababaa godhachuun waan Ammaar barreesse kana dubbisuu qofa osoo hin ta'in, yeroo gabaabduutti baatii 5 fi 6 bira kan dabarre keessatti seenaan caalima biroo magaalaa takkarraa akka as baatu barbaada. Guyyaan har'aa obboleessa qabaatu qaba. Obboleessa lama, sadii, afur, shan, ilaa hamma daangaa hin qabnetti guyyaan har'aa obboleessa qabaatu qaba. Hayyoota ummataa, caalimtoota ummataa, manguddoota ummataa hunda isaanii seenaan isaanii barreeffamuu qaba. Guyyaan har'aa daangaan waan afaaniin haasawan argaa dhageettiirraa gama barreessutti siqu. Seenaa garii abbaa barreeffate, garii namaan namaa barreesse. Akkanuma jiruun tanumaatu hayaata. Ani haasawa beeka. Sorry, haasawan beekoo biyyuu kanallee takka akkana jeen beeku. Ammoo barruu hagas hundan beeku. Qaawa san Ammaar kiyya cufu jechuun wal harkaa fuudhuu waan jedhu. Dubbii wal harkaa fuudhuu jechuun dubbii abbaa qofarratti hin dhaabbanne, ilmoon irraa fuudhu, ilmoon ilmoo irraa fuudhu, wanni barbaaddu as booda. Guyyaan har'aa kun san garsiisa. Haati Islaamaa har'a asii gammaddan kuni gadaameessaan keessan hin goggoyne beeku. Dhiira jajjabduu da'awaadhaa ta biyya tanaa faayidaa taatu santu isin bira jira. Ijoollee teessan irratti xiyyeeffadhaa, diin irratti guddisaa, jalatti marxifadhaa. Imala da'awaa kophaa tiyya goone. Ama 20 dabree, amata 20, umriin tiyya hanga ama 20 irraa, da'awaa eegalerraa ila ama 20 kophaa tiyya deeme. 20tti aanu immoo maatii tiyya wajji deeme. Deeggarsa maatii, deeggarsa haadha Ammaarii fi deeggarsa ilmaan kiyyaati jechuudha. Guyyaa abbaan iida ilmoo bira godhu ani alatti deema. Guyyaa ijoolleen isaa madrasaa fi bakka takka irraa, bakka quraana irraa eebbifamtu ani biyya biroo jira. Baaba, siif hubannaa sirra laalu deemi jedha. Irraa booda dhiyoo tana mucaan kiyya amata dabre markaza Ibnu Kasiir irraa qur'aana eebbifamu ani Yugaandaa jira. Haajaa ilmootiin qabaa, lakkii deemuu hin danda'u. Lafti tun fagoodha, deemuu hin danda'u. Lafa tana makiinan hin jirtu, deemuu hin danda'u. Guyyaan har'aa ayyaanaa deemuu hin danda'u, ganda keenyaa namni tokko fuudhaa, tokko heerumsiisa takkaa jee beeku. Makiinaan namaa miti jimaa feetu kan hidhan irratti hin fe'amin hin jirtu. Akkasii beeku. Makiinaa jimaa feetu jimaa wajjin gubbaa fe'ame. Kotorbaandii fiduu deemu beeku. Kotorbaandii fiduu. Makiinaa asiin Baddalloo deemtu bishaan karaan sun amma dhiyoo tana kasirraa wedhamti. Makiinaan yoggaa asii itti gad seente gommaa duraati bishaan achirraa faca'u makiinaa gubbadhu dhufe. Akkasii beek sadoo dhaame. Makiinaa jimatti illee jimarratti fe'ame. Guyyaa sanii fi isin hundinuu akkanatti gammachuun yeroo kana teessan. Namni hawaasaaf wareegame abadan yoomiyyuu guyyaan isaa ni jira. Nama da'awaa godhu, nama waa barsiisu, wanni dhaamu yoo jiraate, ati ha jiraattu ummataaf. Ati ha jiraattu diiniif. Ati ha jiraattu ilmaan kee qofaaf. Ati ha jiraattu diiniif. Waa hunda dura diin dursinee jiraachuu barbaada. Khaliifaan reefu badhaasa kennineef kun, Khaliifaa Haramaayaa kun, Khaliifaa eenyuti isa? Khaliifaan Umar kuni maaliif badhaasa fuudhee ni beektaa? Kaaseetan an gorsa godhu na jalaa waraabee gurguratu. An kaaseta san takkaa qarshiin takka garam deemtii Rabbi na garsiisa. Khaliifaan kaaseta dhufee waraaba, mana dhufee waraaba. Mana dhufee waraaba. Ka waraabe san raabsa. Da'waa bal'isuu keessatti qooda guddaa argate. Saniif badhaafame khaliifan reefu. Waan birootiif namuu gahee isaa ta amantii keessaa qabu gahee isaa bahuu akka qabu. Seenaan har'a eegalamte tun itti fufuu akka qabdu. Namoota waan akkanaa barreessee qopheessu hawaasni keenya bira dhaabbatee akka deeggaru. Yeroo gabaabatti seenaa Yaadam Tuulaa barbaada. Yeroo gabaabatti seenaa Shee Abdallaa Tuqoo barbaada. Seenaa Shee Ibraahim Qeerransaa barbaada. Seenaa Shee Abdurrahmaan Daamotaa barbaada. Kana qofaami tuulaadha ishee kuni. Shee Muusan odoo jiru, Shee Ahmad osoo jiru afaan isaanirraa seenaan akka barrooytu barbaada. Kanaaf dargaggeessa hedduu akka qabnutti amana. Dargaggeessi bakka jiru waan kanarra akka xiyyeeffatu anillee dhaamsa isinii dabarsa. Galatoomaa isiniin jaa. Waan guyyaa har'aa kana keessatti golommatee namoota hedduu silaa haasawuu qabu ka haasawan argatin, namoota badhaafamuu qabu kan badhaafamin, namoota maqaan isaa dubbatamuu qabu kan dubbatamin, hundi keessanuu dhiifama isin gaafadha. Akka waltajjii tanatti waan nu jalatti hafe hunda akka dhiifama nu gootan. Shayyaqiin dabala hodhume. Warri kitaaba bittan tuuta hedduu turtanii, tuuta 250 warra Iimoo, tuuta Abdurrahmaan, tuuta Ansaar, tuuta eenyu isheetiin, maashaa Allah, warri Baabbilee, Kombolchi, hundi keessanuu Awwadaay galatoomaa isin jechuu barbaada. Ani akka Amiin Ibrootti xiqqishoo hanqinaan nan dhagayama. Ani waa'ee kiyya akkana asirra haasawamuu kanarra guyyaa qalbiin kiyya gallaaftu jiru beeku. Ganallee namni waan akkanaa dubbatu kitaabuma katabamee fi waanuma akkasirra haa xiyyeeffatu malee maqaa kiyya hedduu dubbachuu hin dirqaminaa. Kana akkasitti na hubadhaa. Waan har'a kitaaba bittanii fi hundi kitaaba wilii barreeffamuuf taha malee Amiin Ibroo qarshii takka irraa hin barbaadu. Akkasi beekaa. Har'a ka gargaartan kitaaba gargaartan. Amiiniin namni gariin qalbiin darreedha. Kitaabni Amiin gurgurame jechuun ni malaa beeku. Qarshii takka hin barbaadu Amiini beeku. Li'anna waan as booda qarshii akkam isin godha. Kitaabni wanni isin deeggartan mashruu'a kana deeggartan. Ijoollota seenaa abbootii barreessuu eegalee deeggartan. Kitaabni kun afaan Amaaraffaan deebifamuu deema. Juuzni lammaffallee katabamuuf deema. Ani eeguma kitaabni katabamee waan hin hojjenne waa gadi yaadannee na keessa ciiftu. Juuzni lammaffaa saniif ta'a. Maallaqni kun san jiraachisa. Afaan barbaachisu jiraachisa. Namni ofirratti amaanaa gootan galcha kitaaba lamaanitiif akka ta'u. Ani immoo asii galee waan takka qaba. Akkasii bee mashruu'a dalagaa amiiniimi. Sheekh Yaqiin du'aayii akka xumuruuf yaame. Sheekh Yaqiin kun ilma kiyya, anaatu anaa ijaazaatti kenne, ilma kiyya, nama da'awaa biyya tanaati, ilma Sheekh Ibraahim Qeerransaati, ilma Sheekh Adam Tuulaati. Mee du'aayii takkaan fi kalimaa takkaan akka xumuru gama kiyyaan nagayatti isinii jaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، hawaasa keenya kan muslimaa, ulamaa'oota keenya, du'aattan keenya, imaamman keenya, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Ani sheekumaan na dirqe malee sheeka booda dubbatuun fedhu, yoo sheeka dura kaate malee. Waa hunda dura alhamdulillaahi rabbil aalamiin haa jennu mee. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Haa milaasni ambiyaa sheeka lama, sheeka boodaan, sheeka duraan, haadha Ammaarii fi Ammaar arkate. Miraasa ambiyaati wanni kun, wanni har'a maallaqa itti baaftan.